الله. باب صفة الحج ودخول مكة. باب صفة الحج jechuun baaba kana akkaataa hajjiidhaatii fi akkaataa Makka seenuudhaati keessa dubbachuu deemna. Hajjii mee akkamitti wal duraa duuba isaa eeggatanii hojjetanii fi akkamitti maatiin Makka hoggaa seenan mee garamiin seenanii garamiin irraa bahuu qabanii waan jiru hayyee dubbachuu deemna jayya. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii خرج حج. Hayyee hajji jechuun hajjii godhuu ni fedhe. خرجنا معه. فخرجنا معه ergamaa Rabbiitti wajjin ni baane. حتى إذا أتينا ذات الحليفة. Hoggaa dhaynuu zaata lulayfate jechuun bakka citaa urgaa waasan hoggaa dhufnu jayya. فولدت أسماء بنت Hayyee dhuga zaata lulayfate jechuun zaluleyfaa hoggaa dhufnu jechuun boota amma zaluleyfa jaamtu jechuudha. Bootaa zaluleyfa jaamtu san hoggaanii fidaynu fawaladat ni dhaltee ni deeyse. Asmaa'u jechuun Asmaa ni deeysee jaan. بنت عميس. Hayyee Asmaa'u bintu Umeysin jechuun Asmaa intalti Umeysi sun warra abbaa Bakriiti. Isiin sun ni deeysee jayya. قال اغتسلي. Hayyee eenyu deeyse mucaan san maqaan isaa eenyu jiiroo? Muhammad ibnu Abi Bakrii jaaniin egaa. فولدت jechuun ni deeyse Asmaa'u bintu Umeysin jechuun Asmaa intalti Umeysi sun ni deeyse jayya. ولدا يقال له jechuun mucaa isaan jaamu Muhammad ibnu Abi Bakrin jechuun Muhammad ilma abbaa Bakrii kan jaaniin ni deeyse jayya. فقال اغتسلي. Amma isiin tun Asmaa bintu Umeysii tun warree amma dhugaadha. Asmaa bintu Umeysii jenne Jaafar ibnu Abi Xaalibiitiitu duraan irraa du'e jechuun marisee. Eega Jaafar irraa du'e booda abbaan Bakrii isii fuudhee jechuudha. فولدت jechuun ni deeyse Asmaa'u jechuun Asmaa bintu Umeysii sun ni deeyse. ولدا jechuun mucaa Muhammad jaamu ni deeyse jayya. فقال اغتسلي. فقال jechuun ergamaan ni jeeni اغتسلii dhiqadhu je'eeni. واستستري بثوب. Amma malaa isiin odootuma hidhannaa qabduutu amma zululee eega dhaqan booda bakka hidhatanii beeyse maali asiin booda walii hajjii eegaluudhaaf jechuudha. Ergamaan maal jeen iqtasilii jechuun dhiqadhuuti. Wastasfirii jechuun Buluugal Maraam guutuu isaa chaanaalii Istisfaara Harkan jechuun amma MG irraa fakkeenyaaf argattanii huccuu kanaa kana subscribe fuuteeti godhaa. Asiis gabbaqaysee asiis akkanatti ol baqaysitee jechuu as jalaan dabarsitee gamaa gamanaan walitti fiddee walitti hiiti jechuudha. Wastasfirii jechuun ifuddee liyyi jechuun akka maali dhiigni sun isiirraa lafa hin bubuunee ta jettu jechuudha. Ifidhi jechuun meesummaan walumaa galattu jechuudha. Istisfaara jechuun akkas silaayii amma yeroo teenya tana keessatti maaltu dhufee waan dhufee jira jechuudha. Ati hin beeytu. Ayya deemi ati akka dhiigni sirraa ayyaane godhi ifidhi jechuma walumaa galattu. وأحرمي. Waarimee jechuun hidhadhu. وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbiin salaate. في المسجد. في المسجد jechuun masjida Zululeyfaa keessatti ni salaate. ثم ركب القصوى. Eeganaan yaabbate alqaswaa jechuun gaala isaa ciirroota jedhamtu san jechuudha. Alqaswaa jechuun naaqa ta'u jechuun gaala isaa alqaswaa jechuun ciirroota jedhamtu san jechuun magaa. Qaswaa jedhan jechuun maqaa gaala isaati. Qaswaa jedhanii moggaasanisii san ni yaabbatee jedhan ergamaayyaa. حتى إذا استوت به على البيداء. Hoggaa isaan ol baatu ergamaadhaan alal beeydaa jechuun tulluu beeydaa irratti hoggaa ol baatu. Tabba beeydaa irratti hoggaa isiin ol baatu. أحل بالتوحيد. Ahalla jechuun sagalee ol fudhate bitoohid jechuun labbeeykaadhatti sagalee ol fudhate yookiin kalimaa toohidaatitti sagalee ol fudhate labbeeyka allaahumma labbeeyka jee jechuudha. لبيك اللهم لبيك. Kunoo kana laal bitoohidummaan sunuu kanaa isuma tanaa ufuutee badala goota jechuudha. Ahalla jechuun ergamaan sagalee ol fudhate bitoohidi jechuun Rabbi tokkichoomsuudhatti labbeeyka allaahumma labbeeyka. Amma kun maal jechuu deema Jaabirimi? Jaabir ibnu Abdillaahiti. Jaabir amma ergamaan hidhannaa isaa eega tulluu beeydaa irratti ol ba'e booda eegalee jechuuf deema. Abdallaa Umar ammoo kalee maal jee masjiida Zululeeyfaa biraa eegalee jee jechuudha. Keeysaa'u bakka muka masjiida bira jiru achirraa eegalee jee jechumma. Saniitiiti dubbii keeysarra quba qabaa namayyuu wooma harkee himee jaan. Kun masjiida keeysaa eegale jaa. Kun ammoo ala masjidaatii eegale bakka mukaatii jaa. Kun ammoo tulluu beeydaa irratti eega ol ba'ee booda eegale jaa. Warra booddee arkee jaaniin jechuudha. Abdalla faadhaatiitu jalqaba wajji jira jechuun magaa dubbii. لبيك لا شريك لك. Labbeeka jechuun owwaadhe. Allahumma jechuun yaa Rabbi labbeeka owwaadhe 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 maasi laa shariika laka jechuun ati shariikan qabdu. إن الحمد والنعمة. Inna lamda jechuun faaruudhaa fi wanniimata qananiinis je. لك والملك. Laka jechuun sumaa fi yaa Rabbi kafaaruu akka godhatu suma qananiin nuti qabnu tuni sumaan nuu kenne. والملك لا شريك. والملك jechuun akkasuma mootummaanis sumaa fi laa shariika laka ati shariikan qabdu jeejaan. حتى إذا أتينا البيت. Hoggaadhaynu kaane albeeyte jechuun kaabaa bira hoggaadhaynu. استلم الركن. Isalama jechuun ni tuqate jan ergamaan arrukna jechuun ruknii ni tuqate dhagaa jechuudha. Arrukna jechi juukun ala jara laswada jechu jan. Ayya jara laswad ni tuqate jechuun ergamaani. Isalama jechuun ni tuqate arrukna maal jaanke? Hajarul aswadi bar. Isalama jechuun ergamaan ni tuqate arrukna jechuun hajarul aswad dhagaa gurraacha. Jannata irraa bu'e san ni dhunga ni tuqate jechuudha. فرمل ثلاثا. Faramala jechuun ni fiige salaasan jechuun yeroo sadi jechuma salaasata ashwaatin jechuun aswaat dhugaadha. Amma marsaa duraa sadeen duraa kana keessatti ni fiigee jan ergamaan jechuudha. ومشى أربعا. Wamashaa jechuun suuta deeme arba'an jechuun marsaa afur keessatti immoo suuta deemee xawaafni meeqaa jira torbaami? Torban sanirraa sadeen duraa keessatti ramala jen ni fiigee jan ergamaan sadeen boodaa keessatti afran boodaa keessatti immoo suuta deemee jechuudha. Amma sadeen keessatti ni fiige gisee jennu akka waan ruknii afranuu inuma fiigee nu fakkeesse jechuudha. Booda gayyaaneen maal jechuu deemna amma ruknii lamaan karaa Yaman jirtu moo ruknii Shaamsan ruknii afranirraa ruknii lama keessa fiige malee ma inni ruknii cufa keessatti hin fiigne jechuudha. Faramala wal israa'u jechuudha. Fi salaasatil ashwaatil uwal jechuun min tawaafil quduumi marsaa sadeen duraa xawaafa quduumaa irraa katee san keessatti ergamaan ni fiigee jechuudha. Maali dhiiroo wanni fiigee hikmaan maalime? Hikmaa maaliif fiige? Jajjabeenya muslimtoota agarsiisuudhaafi ummata mushrikaatiitu maal jeja yeroo san warri laydaa Yasrib yookiin buseen booqeen busaadhaa warri qabde sun dhufee jaan jan amma warri Madiinaa ka buseen fixe dhufe jennaani jabeenya isaanii agarsiisuudhaaf jecha ergamaan alayhi salaatu wassalaami marsaa sadeen duraa tana keessatti fiigaa je'een jechuudha. Amma marsaa jalqabaa sadeen duraa kana keessa fiiganiiti marsaa afran boodaa keessa suuta deemanii jenne jechuudha. Ammallee akkasumaan karaa godhamte. Summa ataa jechuun eeganaa ni dhaqee ergamaan bootaa Nabiyyallaa Ibraahim san ni dhaqee. Fasallaa jechuun ni salaate ergamaan. Eeganaa ni deebi'e ila rukni jechuun gara rukniidhaa ni deebi'e. Ayyee rukni jechuun amma hajarul aswad jechuma gaa'ee gara hajarul aswad ni deebi'e. فالسلام jechuun hajarul aswad ni tuqatee jan ammaasiitiya. ثم خرج من الباب إلى الصفا. Eeganaa ni ba'e min albaabi jechuun ulaarraa ni ba'e ila safaa gara tulluu safaati ol ba'e jechuma. Amma immoo barruu qabdi summaanuu ittijaa'u safaa jaaniiti. Ittijaa jaanii si barreessan qabxiidhaan akkanatti garsiisanii jechuudha bakka hundaa'u bootaa cufaa'u barruu jira jechuudha. Ittijaa'u safaa jechuun karaan akkana ol deemu kun gara safaati ol ba'ee jechuun magaa ergamaayya. فلما دنا من الصفا Falammaa danaa jechuun hoggaa dhiyaatuma tulluu safaatti. قرأ إن الصفا والمروة. Karaa jechuun ni qaree ergamaan inna safaa wal marwata jechuun gaarri safaa fi gaarri marwaa sun min sha'aa'irillaa jechuun mallattoo diin rabbii irraa jechuudha. Har'aan tan amma akka durii miti jechuun deema. Wanni ergamaan alayhi salaatu wassalaami waan kana qareef maali dhiiroo? Bakkarraa eegalaniitiitu dhibe jechuudha. Safarraa eegallamoo marwarraa eegallata jettu dhibnaani inna safaa wal marwata min sha'aa'irillaahi je. Gaarri safaa fi tabbiti safaatii fi tamarwaa sun min sha'aa'irillaahi jechuun mallattoo diin rabbii irraa ije jechuudha. أبدأ بما بدأ الله به. Abda'u jechuun niin eegala wooma rabbiin eegalee niin eegala. Abda'u jechuun niin eegala filfiili. Hujii keeysatiniin eegalaani bimaa bada allahu bi waan Rabbiin eegaleen fil qawli jecha keetti kan Rabbiin dura eegale saneeniin eegalaa jee jechuudha. Amma maal jechuuf deemnare? Inna safaa hoggaaju safaani dura eegale jechuma Rabbiin marwatti aanse. Saniif umma safarraa kaaneeti gara marwaa fiina malee marwarraan eegalluu jee jechuma ergamaayyaa. الصفا. Faraqaa jechuun ol ba'e ergamaan ol kore as-safaa tulluu safaa san ol kore. حتى رأى البيت. Hanga kaabaa argutti ol ba'e jan irratti. فاستقبل القبلة. Fastaqbala alqiblata jechuun qiblaanatti gara ni gale. ووحد الله وكبره. Aboo Rabbiin tokkichoomse wakabbarahu Rabbiin guddisee ja yeroo san ergamaani. وقال لا إله. Kunoo kana jechuudhaan jechuma waqaala jechuun ni je yeroo san haqaan gabbaramaa Rabbii tokkicha malee hin jiru. وحده لا شريك له. Rabbiin haala tokko ta'e laa shariika lahu ka shariika hin qabne haala ta'e Rabbiin. له الملك وله الحمد. Mootummaan rabbumaa fi faaruun rabbumaa fi. وهو على كل شيء قدير. Inni waa hundarrattuu dandayaadha jee janamma ergamaan. لا إله إلا الله. Haqaan gabbaramaa Rabbi malee hin jiru maasiisi. أنجز وعده. Anjaza jechuun Rabbiin bakkaan ga'e waa ta'u baallama isaa bakkaani ga'e jechuudha. Anjaza jechuun ni mure waa ta'u jechuun baallama seene san la aglibanna ana wa rusulii waan jeesan naafi ergamtoota kiyyaatiitu moo'a waan jeesan Rabbiin bakkaan ga'e jechuudha. Guyyaa kam guyyaa lola badrii jechuun magaa. ونصر عبده. ونصر عبده jechuun gabricha isaatiif nu tumse maas Rabbiin. وهزم الأحزاب وحده. Tuuta kaafirtootaa ni cabse. Al-ahzaaba jechuun tuuta yookiin garee kaafirtootaa ni cabse guyyaa lola Khandaq jechuudha magaa. Guyyaa lola Khandaq jechuun min khayri qitaalil muslimiina muslimtoonni loluudhaan maletti Rabbiin ni cabse jangaa. Ayyaadha. ثم دعا بين ذلك. ثم دعا jechuun eeganaa ni kadhate ergamaan beeyna zaalika jidduu tanatti ni kadhatee jan. ثلاث مرات. Yeroo sadi ni kadhate jechuun ergamaan jidduu safaa fi marwaatitti ni kadhate. ثم نزل من الصفا إلى المروة. Hayyee summa nazala jechuun eeganaa ni bu'e safarraa ila almarwati jechuun gara marwaa deemuudhaaf gad bu'e. حتى إذا انصبت. Hattaa idan sabbat jechuun hoggaa gadi buutu je. Qadamaa'u jechuun miilli isaa lamaan hoggaa gad buutu dhooqa keeysatti. في بطن الوادي. Fi batni waadi jechuun dhooqa keeysatti hoggaa gad buutu jechuudha. Batni jechuun keeysa alwaadi jechuun dhooqaatti hoggaa gad buutu. Safaa fi marwa jidduu dhooqaa jira jechuun magaafatan. Har'amma immoo dubbiin dachii waluma qixa fakkaatti. Amma hoggaa safarraa ka'ee gamana deemee jidduu tana dhufu jechumaaf deema gaa. Maal jemee ergamaan achitti? سعى. Sa'a jechuun ni fiige jan ergamaan. حتى إذا صعد. Hattaa isaa sa'ide jechuun hoggaa ol koru. مشى إلى المروة. Mashaa jechuun amma ni deeme ilal marwati jechuun gara marwaa ni deeme suuta. ففعل على المروة. Marwa irratti ni hojjete maasis. كما فعل على الصفا. Akkuma tulluu safaa irratti hojjete san hojjete jan ergamaan. Tulluu safaa irratti maal hojjete mee? Kaabatti garagaleeti. Achi irratti bakka du'aa reefuun tana dabarsine san kalimaa toohidaa san jechuudha. Dubbii san qara jechuun akkuma safa irratti hojjete marwa irrattis hojjete jechuun magaa ergamaa yaa. وذكر الحديث. Maal? Sassaquudha malee fiigicha daangaa dabre sanii miti jechuun saayii gisee jenne bar saayisaquu jaaniin hedduu fiiguu odoon ta'in suutaas deemuu odoon ta'in jidduu tana jechuudha. Ayyaadha. الحديث. Aladeessa jechuun kan mililatiisa hadiisa gadi fixi jemmagaa. وفيه فلما كان. وفيه jechuun hadiisa keessani jira falammaa kaana hoggaa ta'u ergamaan. يوم التروية. Falammaa kaana hoggaa ga'u yoomu tarwiyaa jechuun guyyaan saddeetii jechuudha. Yoomu tarwiyaa jechuun guyyaa dheebuu bahaa san jechuudha. Maaliif akkana jaaniin dhiiroo? Sani dirri Arafaa keessa bishaan waan hin jirreef jecha bishaan asirraa fudhatanii itti geeffatanii itti dhugan jechuudha. Sanirraa kaaseeti yoomu tarwiyaati jeejan. Guyyaa saddeetii jechuudha. Guyyaan saddeetii moggaa ga'u jechuudha ergamaan maal hojjete duuba. وجهوا إلى منى. Baatii tamirraa imma baatiin tun. الحجة. Baatii zilijjaadhaarraa guyyaan saddeetii jechuudha. Tarwiyaa jechuun dheebuu bahaa jechuudha. Guyyaa dheebuu bahaa maalirraa dubbiin tun moggaafamte dhiiroo meen ilaallaa yaa. Hin qabu saqeessa. يوم التروية تروية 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 يوم التروية جون وهو اليوم الثامن يجون قيا سديت فارات من ذي الحجة باتي ذي الحجة را قيا سديت فا سمي بذلك لأنهم كانوا إساني يتروون في الماء ليوم عرفة يجون قيا عرفات بشانة ورابتني جان ذلك أنه لم يكن فيها حينئذ ماء قافة بشاوان جريف arramma immoo bombaadhaatiitu jira dachiin hundi bishaanii deemi gaafatan jiru immoo bishaan achi waraabbatan saniifuu yoomu tarwiyaa jaamee moggaafame guyyaa 8 jechuun inni jechuudha. توجهوا إلى منى توجهوا jechuun garagalan ilaa minan gara minaa garagalan. وركب النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbiin yaabbate. صلى بها الظهر والعصر أبو منى سنت زوري في عصرين صلاة والمغرب والعشاء مغربا في شاهدات صلاة قيا شوني يجوب ديما والفجر يجون الكنيسة بولي سبينا صلاة ثم مكث قليلا إيقناتي كوني من أما قيا سديتي خنا حتى طلعت الشمس حتى طلعت الشمس يجون أنكادون قيا سقلي باتو تيجودا أبو حتى طلعت الشمس يجون أنكادون باتو تيرقما من تائتي achi bulee jechuun eega subii salaate boodaas taa'e jechuma jechuudha. فأجاز حتى أتى عرفة. أجاز jechuun ni deeme ergamaan attaataan kadhaqutti arafate jechuun arafaan kadhaqutti ajaaza jechuun zahaba jechumaaf deema. Ajaaza jechuun ni deeme attaataa jechuun an kadhaqutti arafata dirree arafaan kadhaqutti ni deeme. Guyyaan meeqammaarra? Guyyaa salgaffaadhaati jechuudha. Guyyaan arafa dhaabbatan sun guyyaa salgaffaati. Salgaffaa baatii zilijjaalaati jechuudha. Guyyaa silaa nuti asii soomanaan oollu san jechumma. Saniifuu guyyaa salgaffaadhaa sanan kadhaqutti jechumma dirree arafaa. فوجد القبة قد ضربت له. فوجد jechuun ni arge ergamaan alqubbata jechuun sharaaje. Yookiin goojjoo qad duribat lahu jechuun ta'isaa gadhawamte ni arge. Binamirata jechuun bootaa namira jaamtutti ni arge jechuudha. Namiraatun amma arafaa wajjin walitti hodhaa jiran. Namira bakki jaamtu tun eeysa dhiirome. Binamirata jechuun namiratti jechuudha. Jabalaani sakiiraani gaara xiqqaa tokko jechuudha. Harimarraa harimni bakka tana dhaabbataa jiran. Karaa baatiin jechuun magaa. فنمرة jechuun namira takuunu ni taati alaa min alkhaariji مما جميع عرفة إذا أراد الموقف وادي عرنة يفصل بين نمرة وبين عرفة. لقد قاتو عرنة خجام جدو تنجر جان. نمرة في ما عرفة جدو لقد قاتو بجاجر ملي عرفة وجي ولد أبتني ديمي. بكا نمرة جامتو سنت شرا يوخين الدكانة قطواني في جوب ديمغا. فنزل بها يجوم بقصن قبة إرقمان حتى إذا زالت الشمس وقادون جلت وأدون قياس القفادة. أمر يجون أجج إرقمان بالقصواء قال ساكيرو تجام تسني أجج يجودا كيرو قجم بفاكم ذا حلو دامسين buburree bara isii wanni tun buburrina saniiti mitummaa xiqqoo xiqqoo wal keessa jirti. Qeerroo isii jaamtu sanni ajajee jaan ergamaayya. Faru'ilat lahu jechuun isaaf ni fe'atamte ma qeerroon sun gaala sanni fe'aniif je. Faataa jechuun ni dhaqee ergamaan baxnal waadii keessa dhooqaa ni dhaqee. فخطب الناس jechuun nama ni gorse ergamaan achitti. ثم jechuun eeganaa uzzina jechuun azaanni ni godhamee jechuudha. ثم azana ثم aqaama jiga. ثم azana jechuun eeganaa bilaalli azaani. ثم aqaama jechuun eeganaa ni qaamin maasiisi. فصلى jechuun ni salaate achitti azuura zuurii ni salaate. إيغانا نيقام ماسيسي أسرين صلاة جان. ولم يصلي بينهما شيئا. واتكلم صلاة جدو تنتي ولك أبيتو مرغمان جمو تقديم قديتي صلاة ولك أبي جنبك سنتي جورا زوري في أسريها. جمو تقديم جتون أسري في الديت مزوري رسلاة ويجو غرا دراتي كمان أوفو يجو صلاة. ثم ركب حتى أتى الموقف. إيغانا نيابت إرغمان أجرا يجو خيس لغا. Bakka dhooqaa san irraan yaabbatee hanqa Arafa dhaqutti bootaa dhaabbataa san jechuudha. Hattaa jechuun hanqa dhaqutti almooqifa bootaa dhaabbataa hanqa dhaqutti ni yaabbatee jaan ergamaani. فجعل بطن ناقته القصوى. Fajaala jechuun ni godhe garaa amma baxna naaqati jechuun garaa gaalasaa alqaswaa jechuun ciirroota jaantuu san ni godhe. إلى الصخرات. Ila sakaraati jechuun gara dhagaaggeedhaati godhee jechuudha. Dhagaaggee gurguddaa tokkootiitu dirree Arafaa keessa jira. Kara sanitti itti galche jechuun ergamaan gaangee amma gaangeen jaami gaalasaa achitti itti oofeeti hidhee wilii maal godhe ergamaan. وجعل حبل المشاة. Wajaala jechuun ni godhe maasi hablal mushaati jechuun karaa warra deemuu jechuudha. Habla jechuun kun maalima karaa jechuu jaan. Haada jechuu osoo hin ta'in jabalal mushaati jettu nuskaan gariin. Wajaala jechuun ni godhe hablal mushaati. وهو الطريق الذي يسلكه jechuun karaa namni seenu sani. Amma karaa kana bakka dhaabbatan fuula dura godhe jechuudha. Ala sakaraati wa beeyna yadee dhagaa saniif imma fakkeenyaaf dhagaa yoo gamana jiraate ergamaan as dhaabbateeti karaa warra isa dura deemu akkana fuulduree isaa godhe jechuudha warra makka deemuuf jechuudha. Wajaala jechuun ni godhe hablal mushaat karaa warra deemuu ni godhee jan. Jabalata jettu immoo gaara jechuu ta'a. Gaarri bakka kan hin jiru habla jechuu kanaatiitu irra gaariidha jan. بين يديه. Beeyna yadeetiin fuulduree isaatti godhe ergamaan. استقبل القبلة. Wastaqbala alqiblata jechuun qiblaadhatti gara ni gale dirree san keeysa. فلم يزل واقفا. Ergamaan dhaabbataa ta'uurraa hin deemne. حتى غربت الشمس. Hanqa aduun seentutti jechuun zuurii irraa kaasee hanqa asiriin kutee maasisachumaan maqriibni ga'utti jechuun ergamaan dhaabbachuu irraa hin deemne. ذابت الصفرة قليلا. Aboo azaabati sufratu jechuun hanqa gaalachoominni deemtutti qaliilan xiqqoo xiqqoon. حتى إذا غاب القرص. Hattaa isaa qaaba jechuun hoggaa gasseentu alqursu je. Zaatti aduudhaa hoggaa gasseentu. دفع. Dafaa jechuun ni deeme jan ergamaan. Amma wili asirraa ka'ee deeme jechuun ni fe'atee asirraa. Dafaa jechuun ni deeme zaaba jechuun ammaatiisi. وقد شنق للقصوى. Waqad shannaqa jechuun haala laaffiseen je. Lilqaswaa'i jechuun ciirroo isaa jechuun gaala isaa ciirroo tajaamtu sanitti haala laaffiseenii jan. Maal azzimaame jechuun luugama haadatti laaffiseeti oofe jechuun lafa ol qixaa tanaa. حتى إن رأسها. Waqad shannaqa mi'a sin ilaalla. Shannaqa jechuun haala jabeetin jechuuf deema akkam. Damma wadayyaqa jechuun deema. Waqad shannaqa jechuun haala jabeeytee jechuun itti jabeeytee jechuun bakka sanatti fiiguuf deema. Waqad shannaqa jechuun haala jabeeyteen maal haadatti jabeeytee jechuun luugamatti jabeeyfatee deema gaa. حتى إن رأسها. Hattaa inni raasaan qamataan isiidha. يصيب مورك رحله. La yusiibu jechuun tuqutti moowri karaalee jechuun kooraa fardasaa jechuudha. Kooraa magaa kooraa isaa kana jechuudha. Kooraa gaalasaa kana hanqa tuqutti jechuudha. Hoggaatti jabeessiteetti butte maal tamma mataan fuudhee kooraa tuqa jechuudha. Hattaa inni raasaa hanqa mataan isiidha. La yusiibu jechuun tuqutti moowri karaalee jechuun kooraa gaalasaa kana hanqa tuqutti jechuudha. Akka itti jabeesse. Itti jabeessee dubbiin magaa akka fiitu godhe jechuuf deema. ويقول أيها الناس. ويقول jechuun ni jaajan ergamaan ayyuha annaasu yaa ummata. ويقول بيده اليمنى. ويقول jechuun ni akeeka biyadii lyumna harka isaa ka mirgaatiin ni akeeka. يا أيها الناس. Maal jechuudhaaf amma harka mirgaatiin akkana jee akeeka. Yaa ayyuha annaasu jechuun yaa ummata jaajan. سكينة السكينة. Asakiinata sakiinata jechuun suuta deemaa suutuma deemaa jaa. كلما أتى حجة. وكلما أتى jechuun farakuma dhaqee hundaa'u ergamaan. حبلا. Hablan jabalan jechuun gaara. أرقى لها. Lafa tabbaa hoggaa dhaqee arqaalaa jechuun isiidhaaf laaffisaa jechuudha. قليلا. Qaliilan jechuun xiqqoo kanatti gadi buusaa fi ni laaffisaa fi luugama yookiin cancala irraa laaffisa. Maaliif jennaan lafa tabbaa waan taateef ni qufti yokkana jemma. Wiliichi isaan gara galchisaniifu irraa laaffisa jechuudha. Shanaqaan maalimma ni jabeesse jechuudhaami. Lakki jabalan jechuudha. Habliin as hin jiru. Hayya kee maal jame? حبلا من الجبال جاء جبال جاء. Hablan kee maal ja kee? Hablan ja. حبلا من الجبال جاء. Hablan min alhibaali karaa irraa kaatetti hoggaa dhufe jechuudha. Jabalan irra gaarii hoo. وهو التل اللطيف jechuun lafa tulluu ol kaatuudha jaan. Min arramli takhmi jechuun bakka cirrachaa hoggaa dhaqee jechuun deemaa jaan amma gaa. Habla min alhibaali jechuun bootaa tulluu yookiin tabba jechuudha. Jabala min aljibaali yoo jenne irra gaariin maa'uudha. Jabalan jechuun gaara min aljibaali gaararraa ta'e hoggaa dhaqee jechuudha. Hablan jettuun amma tulluu jechuudhaaf deemna lafa tabbaa hoggaa dhaqee min alhibaali jechuun tulluuwwan irraa ijissa taate lafa tulluu lafa tabbaa lafa ol kaatu hoggaa dhaqee isiidhaaf laaffisaa jechuudha. Akka isaan lafan dhooynetti laaffisaa fi jenna jechuudha. Hatta tasaa jechuun akka ol kortuuf jecha laaffisaa fi. Hatta jechuun hanqa dhaqutti kanuma deema Muzdalifata. Muzdalifa hanqa dhaqutti guyyaan har'aan sanaa guyyaa meeqaati mee? Guyyuma 9 dhuma jechuun galgala. فصلى بها المغرب والعشاء. فصلى بها jechuun achitti ni salaata maghribaa fi ishaa ni salaata jammii kam godheeti bee jamma taakhiir godheeti jechuudha. Kanaafuu hanqaaduun dhiitutti dirree Arafaa keessa jira. Achirraa ka'ee hoggaa deemee Muzdalifa dhaqeetti yeroon ishaa'iidhaa geessemma. بأذان واحد وإقامتين. أذان تقوفي وإقامتين يجون إقامة لما نجي صلاة. لم يسبح بينهما شيئا. إن صلاة ولم يسبح تسبيحا قوني في الدم ولم يسبح سنة صلاة بينهما جدو إذا لما نجي شيئا جدو واتكالي. إن صلاة جدو ميرغمايا ما جدو دمنا ماسيس صلاة جمعي قوتو جدو مجدو سنة صلاة. Inumaa hunjiru sun ergamaa irraan dhufne jechuudha. Summa xajaa jechuun eeganaa gachiise ergamaan. Hanqa subiin ga'utti hanqa fajriin ba'utti gachiise amma Muzdalifa keessa. Fasalla alfajira jechuun subiin salaate Muzdalifatti. Hanqa isaa adda ba'utti asubu jechuun ifni hanqa isaa adda ba'utti ni salaate. بأذان جتون أذان تقوف وإقامة إقامة تكان سبي صلاة. إيغنان يابت مويلي جرا. أما قيام قيام إيقا مما قيا قرنفا داتي حتى تانك تقود أكوتي المشعر الحرام جتون بوتا مشعر الحرام جامتو أنك تقوتي چگارتي كاتوكو أجي جرا بوتا سننك تقوتي جتودا المشعر الحرام جن هو جبل صغير جتون غارتي في المزدلفة مزدلفة كيف جرو يجورا يسمى يجون يوامم قزح قزح جامع يامم وقد ذيل يجون الرمو بكتن الراء ديمي جرى وجوه مكان والمسجد الكبير الموجود الآن في مزدلفة جان مشعر الحرام نموت بايتي تبربادتي تبجا مرة تنفو بكتن في مسجد جارمي جتورا مسجد قد مزدلفة كيس جروتيتو بكسان جرارة غارين جرو جانماو بكرا اوفني دوزري دجي تولچني مسجد تجارني جراني مسجد ساني چما بكير گمان دگایا فقبل القبلة أكيد في قبلة غرغل ارگمان دعا وكبر وهلل ربي خدتي تي الله اكبر جي والا لچو ربي تو کی چوم سے فلم يزل جچون ديمنے ارگما واقفا بكسان دابچوران ديمنے حتى اصفر جچون انگا اکانی فوتی جتن جچون اکان انگا فوتی جچودا اما يرو تو يرو تم سبي بود حتى اصفر جچون انگا فوتی جتن اکان انگا فوتی مزدلفما خیس جرا بکا مشعر الحرام جان تو تن ران تن مسجد نی جرو سن جچودا فدفع قبل أن تطلع الشمس فدفع جون ديم ارگمان ودو ادون بين درت مزدلفه ران ديم حتى أتى بطن محسر حتى أتى جون كنا كنت بطن محسر خيس لغنا مدى تبسيسو جچودا محسر جچو في محسر جان. Lachuutu ni qaraamaa jechuudha. Baxna mu'assirin jechuun keessa laga nama dadhabsiisuu jechuu jaan amma gaa. Maaliif nama dadhabsiisa dhiiroo? Bakka sanitti Abrahaan dhoorkamee ture jechuun madura. Baxna mu'assarin jechuun mu'assarii fi mu'assiriitti inni qaraamaa keessa laga dhiyootaatti Abrahaan dhoorkamee jechuu jaan. Mu'assir mu'assar mu'assir mu'assar jechuun magaa Muzdalifaa fi Mina jechuun amma bakki tun jechuudha. وإنما هو برزخ عاجز بينهما ويأتي من الشمال متجها إلى الجنوب jechuudha. وروافده جبل سبير الأسبرا jechuudha. Dhuga mu'assir jennee qaraana moo mu'assar lachuutu ni qaraamaa jan sheekanaa qabaa deemi. Baxna mu'assarin jechuun laga Abrahaan itti dhoorkame jechuudha jan. Yookiin mu'assir jechuun laga nama dadhabsiisu jechuu jangaa. فحرك قليلا. Faarraka jechuun ni sochoose, qaliilan jechuun xiqqoo ni sochoose gaalasaa. ثم سلك الطريق الوسطى. Eeganaa ni seene, الطريق الوسطى jechuun karaa jidduudhaa ni seene. التي تخرج على التي تخرج jechuun karaan sunuu tabaatu. على الجمرة الكبرى. على الجمرة الكبرى jechuun boolla guddoonatti tabaatu jechuudha. التي تخرج jechuun ni dandeessa. Karaan sunuu ta nama baaftu على الجمرة الكبرى jechuun boolla guddoodhatti ta nama baaftu san seenee jechuun ergamaani. Boolliti sadii jira tarree jirti. Karaa boolla guddoodhatti nama baaftu جمرة الكبرى. حتى أتى الجمرة التي عند الشجرة. حتى أتى jechuun hanka dhaqutti bahan boolla عند الجمرة حتى أتى jechuun hanka dhaqutti الجمرة التي عند الشجرة jemma. Boolla muka bira jirtu san hanka dhaqutti jechuudha. رماها بثلاث. Jamraan sun maal jedhamtee beekamti? جمرة الدنيا jedhaniin jechuudha. جمرة الدنيا jechuun boolla Masjid al-Khayfitti aantu jechuudha jedhan. جمرة الدنيا jedhaniin jechuudha. Ayyaadha. Amma meeqi جمرة الدنيا jechuun boolla eessa dhiyaatu jechuudha? Masjidul Khayfitti boolla aantu jechuudha. Maaliif jimaara jedhaniin dhiiroo? Dhagaadhaatiitu bakka sanitti wali qabamee jira jechuudha. حتى أتى الجمرة جمع جمار jeen hin dubbatu kan kun. Kun hin qabu. حتى أتى jechuun eegime. حتى أتى jechuun hanka dhaqutti الجمرة boolla التي عند الشجرة je. Boolla muka bira jirtu san hanka dhaqutti jechuudha. هي جمرة العقبة jedhaniin. جمرة العقبة jedhamuudhaan beekamti. وهي آخر الجمرات boollarraa isiin sarraa boodaati jechuudha. جمرة الكبرى dhayni reefu. Amma immoo ugoo جمرة العقبة jen. قال في السبل وهي حد لمنى wasana yookiin daangaa minaarra jirti. وليست منها minarraa himite jechumma. Muyni immoo gaafa sana achi jira malee amma hin jiru gaa muyni niiti. Ayamee deemi boolla جمرة العقبة jedhamtu jiin amma gaa walumaa galattu. رماها بسبع حثيات. Isiin darbate بسبع حثيات dhagaa torbaan darbate. يكبر مع كل حصاة. Dhufa dhagaati wajjin الله أكبر ni jaa. مع كل حصاة. مع كل حصاة jechuun cufa dhagaati wajjin cufa cirrachaati wajjin الله أكبر ni jaa. كل حصاة. كل حصاة jechuun cuftummaan cirrachaatu. مثل حصى الخزف. مثل حصى الخزف jechuun kita dhagaa bimbeeraati jechuudha. Kita dhagaa magaa bimmee jechuudha. Dhagaa ijoolleen fuutee asirra qeeyitee kana gootu san jechuudha. Kitra yaqeem قدر الباقلاء jechuun kita firii baaqillaadhaati jechuudha. Firii baaqillaan beektanii kituma firii saniiti baaqillaa. Kita firii baaqillaadhaati. خزف jechuun maalime? Dhagaa akkanatti baqa quba lamaan jidduu kaayatanii namatti bimmisiisan jechuudha. Maal jettaniin isin? Bimme. Akkana darbachuu kana maal jettaniin? Hin jirtu biyya keessa? Maal jettaniin isin? Dhiisi keessan hin taphattu hin keessanoo? Keessanoo? Daawwata haala jirtan boo? Maal? Nama guddaa hin ijoolleedha malee. Biyyi waa hojjetti jaaree. A'a. Asirra kaayatanii silaa Rabbiin akka fuudhaniiti kana siin dhooytu. Akkana waliin dhooyti dhagaa bimmee jennaan nuti. Bimmisiisuu jechuun Araboonni nuuni beekan sirri beekanii isin maal taatan ammoo? Ayyaadha. رمى بها من بطن الوادي. Ramaa bihaa jechuun boolla tanni darbate min baxnil waadi dhooqa keessa dhaabbateef darbatee jechuudha. Laga jechuun otoo hin ta'in amma laga guddaa miti kun. Dachuma dhooqaati dhaabbatee jamratul aqabaa san darbatee jechuun magaayaa. ثم انصرف إلى المنحر. ثم انصرف jechuun eeganaani deeme ergamaa ilal manaari gara bootaa qalmaani deeme. فنحر. Fanaara jechuun achitti ni qale jana magaa gaala isaa yookiin wareega isaa ni qale. ثم ركب رسول الله sallallahu alaihi wasallam eeganaa ergamaan ni yaabbate guyyaa meeqa Faatimma? Guyyuma 10 keessa jirra akkam? ثم ركب jechuun eeganaa ni yaabbate ergamaan. ثم ركب رسول الله sallallahu alaihi wasallam eeganaa ergamaan Rabbiin yaabbate. فأفاض إلى البيت. Faafaate jechuun ni deebi'e ilal beeti jechuun gara Kaabaadhaa ni deebi'e. وصلى بمكة الظهر. Fasallaa jechuun ni salaate Makkatti azzuura jechuun zuurii ni salaate. رواه مسلم. Hadiisa Muslimiitiitu gabaase. Xawaafni kun xawaafa kami? Xawaafa ibaadaati jechuudha. Afaada jechuun minarraa gara Kaabaadhaa ni deeme jechuun xawaafni ibaadaati gizee sana gaa'ee. Xawaafa ibaadaa hojjetee gulii deebuu ta'a jechuun magaa jedha wili. Ayya. Maal? مطولا رواه مسلم. Muxawwalan jechuun dheereeffamaa haala ta'een jechuudha hadiisni. Muxawwalan jechuun dheereeffamaa haala ta'een odeessaniin gabaabsee jechuun deema. وعن خزيمة بن ثابت رضي الله عنه أن رسول الله sallallahu alaihi wasallam Khuzaymaa Saabit irraa odeeffame ergamaan Rabbii. كان إذا فرغ من تلبيته Labbeekaa isaarraa hoggaa raawwate ni ta'e ergamaan. في حج أو عمرة. Hajjii keessatti fi yookiin umraa keessatti labbeekaa irraa hoggaa raawwate ni ta'e. سأل الله رضوانه Rabbi kadhatu ta'e ridwaanahu jechuun jaalala Rabbiiti Rabbi kadhata. والجنة. Waljannata jechuun akkasuma jannata kadhatu ta'e ergamaan. والسعادة برحمته من النار. Ibiddarraa ni maganfata maasiiti jechuun biraamati jechuun raamata isaatiin ni maganfata. Minannaari jechuun ibiddarraa ni maganfata jechuudha. Mee jiisii sana mee kam jettee jettame? اللهم إني أعوذ بك. اللهم إني أسألك رداك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار jaa jechuudha. Ayya mee akkana jee maganfata ergamaan eega labbeekaa fixate booda jechuudha. رواه الشافعي بإسناد ضعيف. Hadiisa Imaamu Shaafiidhaatiitu gabaase sana jalaafaadhaan. وعن Eenyu keessa jira laafe jemee laali. خالد بن خالد بن محمد. Fi isnaadi jechuun sanada hadiisa kanaa keessatti Saalim ibnu Muhammad ibnu Abi Zaayidaa jira. Abu Waaqidin illee da'iifun nama laafaadha jaan jechuudha. Hadiisni laafaadha bira dabrimma kana deemi. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال قال Ayyee Jaabir ilma Abdillaa irraa odeeffame ergamaan Rabbiin ijee jaan. نحرت ها هنا. Nahartu jechuun ni qalee haa hunaa jechuun asitti qalee jedhan ergamaaniya. ومنا كلها. Wamina jechuun haala mina cuftummaan isiidhaatu manaarun jechuun bootaa qalmaa taateeniin anasumatti qale bakka xiyya qofan barbaadina jechuun deeman magaaga. Maal jechuun deema ergamaan alayhi salaatu wassalaami min akka jirtutti guutumattu bootaa qalmaati. Ani immoo bakka tanatti qalee jeejaayya. فانحروا في رحالكم. Banaaru jechuun isin qalaa fi riyaalikum jechuun bakkuma qubattanii jirtanitti fi riyaalikum jechuun qubsuma teessan keessatti qalaa je. Bakkuma meeshaan keessan jiru bakkuma ifii qubattanitti qalaa mina keessaa je jechuudha. ووقفت ها هنا. Minuma keessa ta'eetimma namuu bakka meeshaa kaayatu qabaa. Bakkuma meeshaa kaayatan sanitti qalaa je jechuudha. Rihaala jechuun maal jechume mana jechuu. Achiimma isaan manan qabanii duumaan jennaan bootaa qubattanii jirtan sanitti qalaa jechuudha. Ayya. ووقفت ها هنا. Waqaftu jechuun niin dhaabbadhe asiin dhaabbadhe. وعرفة كلها. Mawqifun jechuun haala Arafa jechuun cuftummaan isiidhaatu mawqifun bootaa dhaabbataa taateeniin ani Arafa keessa as dhaabbadhee jee jechuu ergamaayya. ووقفت ها هنا. ووقفت jechuun niin dhaabbadhe haa hunaa asiin dhaabbadhe. وجمع كلها. وجمع jechuun haala Muzdalifa jechuun Arafaa miti bakka gaa jijjiirre. وجمع jechuun haala Muzdalifa. Jam'ii jechuun maqaa Muzdalifaati. Maaliif? Namaatiituchi wali qabamaa tanaaf jam'ii jaamti. Yookiin salaataatiitu yeroo baay'ee achitti salaanni waan jam'ii godhamtuuf jecha jam'un jaamtee beekamtee jaani jechuudha. Sababiin Muzdalifa jam'ii jaamteef namaatiituchi wali qabamaa tanaaf yookiin salaataatiitu jam'ii godhamaa jaan achitti. رواه مسلم. وجم jechuun haala Muzdalifa kulluhaa cuftummaan isiidhaatu mawqifun jechuun bootaa dhaabbataa taateenye. Taniifuu namuu bakkuma jirtan dhaabbadhaa jechuuf deema gaa ergamaanii. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم نبينا ماس لما جاء إلى مكة لما جاء وقادفو gara Makkaa وقادفو دخل من أعلاها. دخل jechuun ni seene minaanaa gubbaa siidhaarraa gad seenee jechuudha. Bootaa hajuun jaamtuun seenee jaan ergamaan yookiin bootaa kudaay jaamtuun seeneeti kadaa hin beechu gidee ba'ugaa. Ayyeena maal jettame dakala jechuun ni seene minaalaa gubbaatiidhaati gubbaatti gad seene jechuudha. Bootaan sun maal jaamtire hajuun jaamtii jaan gaayi. وخرج من أسفلها. وخرج jechuun ni ba'e min asfalihaa jala siidhaatiin ba'e. Eeysaan seeneeti eeysaan ba'e dhiirooya. Amma ergamaan alayhi salaatu wassalaam bootaa hajuun jaamtuun seeneeti. Watusammaa jechuun yoo amamti kadaa bifa tilkaafi. Kadaa jaamtee yaamamtu waa'ee xariiqulaati. Min beeyni maqbaratee ilmu'allaati jedhan. Qabroota jidduudhaan akkana karaan gannama buusaa. Hajuun jaamee beekamaa jedhan. Asfala jechuun ammoo kudaa bakka kudaa jaamtu jechuun ka hudaa jedhan. Hudaa har'ammoo maal jaamuun beekamti? Ayyee bari'aan rassaam jaamtee beekamtii jedhan. Ergamaan achiin bahee jechuudha. Bakka gubbaa gaseenan sani maal jaamti jenna? Hajuun jaamtee beekamti. Har'ammoo maal jaamtee beekamti? Kadaa jaamtee beekamti jechuudha. Bakka jalaan baatu saniinoo maal jaamtiree? Hudaa jaamtee beekamti ka hudaa jechuudha. Ayya deemin machiin beejan ergamaani. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان مات sagalee salaatul leeyli ergamaan salaatu yookaa deemu kana gizee imaltuu jiru dhiisuun ni mala jechuudha. Sunnaan ergamaan imaltuudhatti yeroo hunda hojjetu sunnaa fajriidhaatii fi sunnaa asrii boodaa sani malee gizee imaltuu jiru yeroo hedduu sunnaa akka waggaa biyyaatii miti jedhan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان لا يقدم مكة. أي عبد الله عمر راودي عبد الله عمر كان لا يقدم يجون كان قال مكة يجون مكة دقجان إلا فات بذي طوى. إلا فات يجون بلومالي بذي طوى بوتا ذي طوى جامتو سن بلومالي جيشودا ذي طوى بوليتي achitti kasi qaama dhiqatee achirraa ka'ee Makka seenaa jaayya. Hattaa yusabbiha jechuun hanka salaatutti. Wayaqtasila jechuun hanka dhiqatutti maasis achitti jechuudha. Achi salaateeti dhiqatee achirraa ka'ee Makka seena. Laa yaqdumu jenne laal Makkan seenuu hatta illaa baata jechuun bulu malee biziixuwa jechuun bootaa ziixuwa jaamtu buleeti. ويسبح يجون أنك صلاة تجد سبي يجودا ويغتسل أنك دكتوت ما دورا مال جنسين أجيت سادي موسين وسين كان جيغا ري أتا يسبح جيغا ميمي نظر سيدي إلا بات يجون بلومالي بزيتو واجي بوتا زيتوا حتى يصبح حتى برجلامي حتى يصبح يتجچودا انك بري صفاتو يجما بري ايغا بري سبي صلاه بودا ويغتسل يجون انك قام ديكاتو يجودا ويذكر ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم دبي كان ارغما ربي رحما جان عبد الله عمر ارغما ربي تي تكنا وجت زيتوا غليتي حتى يصبح يجون انك بري صفاتو سبي صلاه qaama dhiqatee kasitti jiqa'ee Makka gala je'eeti. Ergamaarraa hime jechuun magaa inni. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii Musliimiitiitu qaba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما Abdallah Abbaas irraa odeeffame. أنه كان يقبل الحجر الأسود. Annahu kaana jechuun inni ta'e yuqabbilu jechuun kadhungatu ta'e الحجر الأسود jechuun dhagaa gurraacha kadhungatu ta'e jan Abdallah Abbaasiya. ويسجد عليه. ويسجد عليه jechuun ka isarra sujuudu ta'e jan. Hadiisni kun mee sanada isaa laallu deemi. رواه الحاكم مرفوعا. Hadiisa kana haakimiitiitu odeesse marfuu'an gara ergamaa ol fuudhamaa haala ta'eeni. والبيهقي موقوفا. والبيهقي jechuun Bayhaqiin inni odeesse mawquufan jechuun dhaabbata haala ta'een Abdallah Abbaas irratti jechuudha. Hadiisni kun sanadni isaa laafaadha jan. Maal jechuu kan namee masilaa inni hajarul aswad ni dhungatamaa akkasuma maatiin irra sujuuduun ni jirti jechuu kan jechuudha. Jumhuurri ulamaawotaa irra hedduun ulamaawotaa hadiisa kanarra jiranii jan hadiisni kun da'iifallee ta'u maanaan isaa bakka jirti jechuuf deemaa. مرفوعا جنة. Eh? لكن مرفوعا. Marfuu'a ta'uudha jecha hadiisni sayyan ta'u bara. Hadiisni da'iifun siin jalaal. Al hadiisu da'iifun jechuun hadiisni kun laafaadha jaa. Taqbiilul hajaril aswad jechuun hajarul aswad dhungachuun ammoo Bukaarii Muslim keessattuu dhufee jira hadiisa Umar ilma Khattaabirraa marfuu'an jechuun ol fuudhamaa haala ta'een gara ergamaatti. Wa amma sujuudu alee jechuun ammoo irra sujuudu farawaa'ul haakimu jechuun haakim gabaasee Bayhaqiin gabaasee bisnaadi muttasil ibn Abbaasin hanga Abdallah Abbaas وقال الشافعي عن الأقيلي إن في حديث جعفر بن عبد الله وهما واضطرابا جانكونو وهمي جرا jechuun واضطرابا jechuun akkasuma wal dhabaateetu jira. Kanaafuu bakka sujuudee jettu tanatti bootaa sujuudaa tana hadiisni laafaadhaa siin jaa. Abaduu moo jumhuurri waan kanarra jira jamu maal jameen ta'e kun hin dubbatu. Wabii qaala jumhuuru jaa kunoo wabii qaala jumhuuru dubbii sana jumhuurri irra hedduun ulamaataa murteessan. Laakiin fi waan waxxiraabun warwee an Maalik jechuun Maalik irraa gabaafame anna sujuuda alal hajari jechuun hajarul irra sujuuduun bid'atun jechuun kun bid'aadha jedhe. والتفصيل في النيل dubbii tana gargar adda baasuun نيل الأوطار keessa dhaqii laalladhuu siin jechuudha. وعنه رضي الله عنه قال وعنه jechuun Abdallah Abbaas irraa odeeffame qaala ni Abdallah Abbaas أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan jara saabotaa ni ajaje. أن يرملوا ثلاثة أن يرملوا jechuun fiiguudhatti ni ajaje ثلاثة أشواط أشواط jechuun marsaa sadeen duraa keessatti jechuudha. Marsaa sadi keessatti fiiguudhatti ni ajaje. ويمشوا أربعا ويمشوا jechuun suuta deemuudhatti ni ajaje أربعا jechuun marsaa afran boodaa keessatti jechuudha. Xawaafarraa marsaa sadeen jalqabaa marsaa afran boodaa immoo suuta deemuudhatti ni ajajee jan. وأن يمشوا بين الركنين وأن يمشوا jechuun deemuudhatti ni ajaje maasi بين الركنين jidduu ruknii lamaan اليمانيين jechuun ta karaa Yaman jirtu san jechuudha. ركنين اليمانيين ta jennu tuni ruknii hajarul aswad keessa jiruu fi ruknii maasis karaa kibba lixa kaabaarraa ta jirtu jechuudha. Gara Yamanitti tagaxaantu jechuudha malaa amma isummaanu. Yaman amma kaabaarraa karam jira dhiiroo. Karaa kibbaa jira jechuudha kibbasaa. Saniifuu kaabaa miti kibba jira jechuudha. Saniifuu ruknii hajarul aswad keessa jiru sanii fi ruknii karaa Yaman jirtu sana jechuudha. Kana keessatti jechuudha maaliif dhiiroo? Kana lamaan keessa maaliif suuta deemaa jeen dhiiroo ergamaan? Suuta deemaa wanni je'eeniif ruknii lamaan tanaateetu akkana biyyallaa Ibraahim jaarirra jirtii jan. Bu'uura Ibraahim irratti waan jirtuuf jecha ergamaan tana keessa suuta deemaa je'eeni jechuudha. Ruknii karaa Yaman jirtu jennema jechuudha. Mimma rukniin karaa Yaman jirtu sun ruknii hajarul aswad keessa jiru taakka akkasuma maasis ruknii kibba lixaa kaabaadhaa jirtu jechuudha. Kibba lixaa gara kibbaa jechuudha. Ayyaadha. وعنه رضي الله عنه قال Ayyaadha. Asirra waan haasa'e hin qabu. Ramalani fiigee ثلاثة ومشى أربعا yaa dhugaadha. قال الشيخ يستحب أن يرمل jechuun fiiguun من الحجر jechuun dhagaarraa إلى الحجر hanga dhagaatti في الأشواط الثلاثة jechuun xawaafa sadeen duraa keessatti jechuudha. Hajarul aswad irraa kaaftee hanga hajarul aswad deebitutti ni fiigaa jaa. فهو سنة باتفاق الأئمة waliigaltee ulamaa'otaatiin. ففي الصحيحين البخاري مسلم كيسن جرى من حديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم رمل من الحجر dhagaarraa kaasee fiige fi hajjatil wadaa'i hajjii dhaammannaa keessatti. Sayya Muslim keessi maati ramala salaata uma jaarbaan وقال الترمذي والعمل عليه عند أهل العلم warra beekumsa qabu biratti hojii sana irra jiru. Abdallah Abbaa ammoo ramala jechuun fiiga fi umrati kulli jechuun cufmasiidhaa keessatti وفي hajjii isaa keessatti وأبو بكر أبان بكر عمر عثمانيس. وكان أصل هذا الرمل إغاظة المشركين جن مشركتوتا آرسوداتي ثم صار سنة جتون أشمان كراته ما زوال سبب توبان سادي موجه جتودا كالسعي والرمي akkuma sayisa quufi jidduu Safaa Marwaatii fi warram jechuun darbannaa dhagaadhaa san jechuudha. Akkasuma karaa ta'ee hafee dhugaadha jayya. Mee maasheenii maal jedhu? فإن لم يمكنه isaaf hin mijaa'in arramalu fiiguun lizaamati jechuun namni walin rakkisee kaana khuruuju ilaa hashiyatil maqaafi amma bootaa silaatti xawaafan irraa bahuudhaatiitu dhufaa jedhan. Warra malu afdalu jechuun ammoo fiiguudhaatiitu irra caala jechuun min qurbii dhiyaatee ilal gara kaabaa dhiyaatee bakka addakkatti maaltu irra jiraree suuta deemuu irra jiraaf jechuudha. Namni walin rakkisee fiiguu yoo mijaa'uu baate bootaarraa bahee bakka xawaafaarraa bahee moggaa fiiguurraa kaabuma dhiyaatee deemuudhaatiitu irra jira jechuudha. بدون رمل ودون فيه لأن المحافظة يجون صفة على فضيلة تتعلق بذات العبادة أهم من فضيلة تتعلق بمكانها جتشودا. بوتارا أما واني فيلم مالي saniifuu waan irra caalaa sana qabachuudhaatiitu irra jira jechuudha. Kaaba dhiyaatee suuta deemuudhaatiitu irra jiraa fi fiigicha sanirraa. وعنه رضي الله عنه قال عبد الله عباس راو دي فمي قال نجماس لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي أني نغري يستلم من البيت يستلم يچون نسات قتنا غري من البيت يچون كعبة رايتا قتنا غري جان غير الركنين اليماني ركني لمان غره يمن جرت ملي سات قتو نغري حديث عبد الله عمر جيگا وعن ابن عمر يجون عبد الله عمر رضي الله عنهما قال لم أرى رسول الله يقول عبد الله عمر قد يسمعه كيمو مال قد عبد الله عباس الدين دبي واني تعتبر خسامة جي وعنه جي في خيسنمو وعن ابن عمر جي عبد الله عمر جرا جراچو قبا جانی دمبو جلدی کی کا وار کا جانی دے بیما وان ابن عمر رضی اللہ عنہ يجون عبد رضی اللہ عنہ ما قال عبد الله عمر راو دے سمینی جے انه قبل الحجر الاسود انه جون عبد الله عمر کونی قبل واي لیکن وہ کچھ إذا طاف يجون كان أنه بالبيت يجون كعبة كان أنه نتيجة عبد الله عمر في مال كتوته الطواف الأول يجون طواف دراسة وكان في أنه خف يجون دوغا خفيقو تيجودا ثلاثة يجون سدين درا خيشتي خف يجون مال فيقو جودا خف يجون خفيقو تي ثلاثة سادي خيستني فيغا ومشى يجون سوتا ديما أربعا جيتشودا أفور كيت سوتا قديمو تهي جيتشو ديما مغا وفي رواية جيتشو رواية برا خيستي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقما ربيني ناركي إذا طاف يجون وقانا أنه في الجيتشون الجيدا في أول عمرتي يوخي عمرا خيستي أول ما يقدم يجون جلقبو قاما قدفو جيتشودا جلقب وقام قدف إرقمان فإنه يجون يسعى يجون فيغا ثلاثة أطواف يجون طواف سدين درا خيدتي نفيغيت بالبيت يجون كابان أنانه سا سدين جلقبا يجونا ما جرمي أول ما يقدم يجون جلقب وقادف سن يجون مكة يجون وقا جلقب مكة دفو فإنه يجون إرقمان يسعى يجون فيغا ثلاثة أطواف يجون naanna'uu sadi keeysatti jechuudha. Bilbee jechuun kaabaadhaan naanna'uu sadeen jalqabaa keeysatti fiigeeti. Wayamshi jechuun suuta deema. Arba'an jechuun arbaatan. Xawaafa afur keessatti suuta deemaa jechuudha. Saniifumma fiigichi kan jiru xawaafa quduumaa keessatti malee xawaafa ifaadaatii fi xawaafa wadaa keessa inumaa hin jiru jechuuf deema jechuudha. متفق عليه. Muttafaqun alayhi, hadiisa Bukaarii fi Muslimeeteetu qabaatiin jaaga. Way heddummina maali ko keessa kana? Hin taane boo keessa nyaate fite wadiisa hin. وعنه رضي الله عنه قال: لم أرى عبد الله عمر الله صلى الله وسلم. عليه وسلم Ergamaa Rabbii ani nagare jemma Abdallah Umar. يستلم من البيت. Yastalimu jechuun isaa tuqatu nagare, min albeeyti jechuun kaabaarraa isaa tuqatu nagarre. غير الركنين اليمانيين. Ruknii lamaan gara Yaman jirtu san malee isaa tuqatu inumaa hin agarree jechuudha. Maaliif ruknii lamaan sana tuqate jennaan, isiidhaatiitu bu'uura Nabiyyallaa Ibraahim kaa'e irra jiraa jechuudha. Kanaafuu ruknii lamaan gara Shaam jirtu, kaabaan isummaanu bakka lama qoodamti. Rukniin Shaamiyyeeniidhaa fi rukniin Yamaaniyyeeniidha. Ruknii lamaan gara Shaam jirtu tanan tuqu jechuu ergamaayya. Kuni maali, diigamtee jirti? Bu'uura Nabiyyallaa Ibraahim irraa waan diigamtee jirtuuf jecha jechuudha. Ammoo ji'a Yaman jirtu lamaan suni maal taatee jirti? Bu'uura Nabiyyallaa Ibraahim irratti waan jirtuuf lamaanuma tana qofa tuqataa jechuun mee ergamaayya. رواه مسلم. Maal? Harkumaan tuqa, yoo harkaan mijaa'uu fi baate uleedhaan achi laatee tuqaa jaan. Man haasawa asirratti? Haasawa keessatti. Meeti isin ilaalla. ركنين اليمانيين jechuun وهو من باب التغليب، حيث يراد بهما الركن اليماني المولي جهة اليمن والركن الشرقي الذي فيه الحجر الأسود جان. ركني karaa baa jirtuu fi kagaraa Yaman jirtu jechuudha. Kanaafuu magaatuun hajar aswadiitiitu jira. وتغليب كثير في اللغة العربية كالقمرين jechuun akka qamareen jechuudhaati. Walumaa galatti rukniin karaa Yaman jirtu takkumaatiin jemma. Kaanis amma irra injifachiifneeti Yamaaniyyeeni jennee malee akka karaa bahaatti deebitee jirti taa jira sun. Kun ammoo gara Yaman deebitee jirti. Isii lachuutu wali qabneetuma Yamaaniyyeeni jenneeni jechuudha. وعن عمر رضي الله عنه أنه قبل الحجر الأسود. Umar irraa odeeffame maatii أنه قبل الحجر الأسود, Umar hajar al-aswad dhungate. وقال: إني أعلم. وقال jechuun ije إني jechuun ani. أعلم أنك حجر. Ayyo, وقال jechuun ije إني أعلم أني beekaa أنك حجر ati ka dhagaa taate siin beekaa beeki jeeni jan. لا تضر ولا تنفع. لا تضر jechuun humaa naman gootu, nama rakkisuu hin dandeessu, ولا تنفع jechuun humaatiis namaan gootu jechuudha. ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم odoo ergamaa Rabbii arkuu baadhee. يقبلك. يقبلك jechuun kasi dhungatu odoo arkuu baadhee. ما قبلت. ما قبلتك jechuun silaasii hun dhungadhu jeeni jana mala Umar. Ergamaa Rabbiitiin arkee si dhungadhe malee silaasii dhungadhu. Maaliif akkana jeme? Wanni inni haasa'uu deemu eegsiifin hima. Wanni Umar akkana jeef aqiidaa ummataaf balleessuu deema jan. Warra gaafa duraa dhagaa gabbaruu tureetiitu jira jan. Kaniifuu ibaadaa yookiin aqiidaa warra dhagaa gabbaruu, aqiidaa warra qubbii gabbaruu san balleessuudhaaf jecha ati dhagaa ta'uu keetiin beeka, ergamaa Rabbii jala deemuuf jechaan si dhungadha malee waa takka namaaf hin gootu, humaatis naman gootu wanni je'eebsani jan jechuudha. Kanaafuu aqiidaa ummataaf balleessuu deema jechuun magaa. Walumaa galattu maal jenna reemma, dhagaa dhungatuun kuni hadiisa qulqulluudhaatiitu jira, dhungachuu ni dandeenya. Irra sujuuduun ammoo Ahmad ibn Hanbal bidaadhaa jee jechuudha. Kanuma akkas immoo jumhuurri ni jira jaan. Sujuudummaanuu ni jirti jechuu hadiisaatiitu laafaadha malee. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu odeeyse. وعن أبي الطفيل رضي الله عنه قال. Abi Tufayl irraa odeeffame jechuudha. Abi Tufayl kun Aamir ibn Waasilaa, Aamir ibn Waa'ilaa jaaniin jechuudha. Kanaafuu inni kun saabota keessaa nama booda du'e jechuudha. Mee hijiraa nabii irraa waggaa 100tti du'e yookiin 101tti du'e yookiin 102, 110 irra wal lamanii jiranii abaduu saabota keessaa nama addunyaarraa booda du'e keessaa isa jechuudha. Nama addunyaa keessaa jechuudha. Saabota irraa namni booda du'e eenyu jaamtee yoo gaafatamte maal jettee deebisuu qabda? Abi Tufeeli jettaa jechuun magaa. Saabota keessaa nama dhumarra du'e, Makka du'e jedhan inni maasis. Makka odoo jiru makka du'e jechuudha deemi. قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbiin hin arke jee. يطوف بالبيت. يطوف بالبيت isaa kaabaan naanna'uun arke. ويستلم الركن. ويستلمون isaa tuqatuun arke الركن hajarul aswad isaa tuqatuun arke. بمحجن معه. بمحجن jechuun khazaraa yookiin baakoora ma'u jechuun.